Harka fuuni daawwattoota televizyiinii FAB akkam jirtu. Kun torbanitti yeroo kanaaf isiniif dhiyaatu qophii keenya suna seeraati. Qophiin keenya suna seeraa torban torbaniin wiixata galgala oduu sa'a lamaatti fufee televizyiinii FAB qofaadhaan kan isiniif dhiyaatu yeroo ta'u, dhimmoota seeraa, dhimmoota olaantummaa seeraatii wajjin wal qabatan, mirga namoota dhuunfaa, mirga garee, mirga qabeenyaa, seera qabeenyaatii wajjin wal qabatan dhimmoota adda addaa qabatee kan isiniif dhiyaatudha. Har'aa akkuma kanaan dura qophii keenya suna seeraatiin mata duree tokko qabannee dhiyaannee jirra. An lammii taayyeeti qopheessaan abukaatoof gorsaa seeraa Ayila Mikaa'el Taaddasee waliin jira. Ogeeyyiin kaameraaf editingii seenaa lammiif lammii Solomoon waliin jiru. Hamma dhumaatti akka nu wajjin turtan kabajaan isin affeerra. Toleekaa Ayila Mikaa'el har'a kan irratti waliin mari'annu akkuma kanaan dura barame Finfinnee keessatti Finfinneen magaalaa guddittii Oromiyaa ta'uun wajjin wal qabate fedhiiwwan adda addaa Oromiyaan Finfinnee irraa qabdu heera mootummaa keessatti kabajamee kan jiru garuu akka heera mootummaa irra kaa'ame sanatti jirurra olaa kan hin jirre. Ta'us garuu manneen murtii waliigala Oromiyaadhaa yaalii gochuudhaan yaalii hamma godhamu gochuu qabu godhaniiru jechuudha. Baannus hamma tokko yaaluudhaan mana murtii Finfinnee kan jedhamu itti waamnisaa caaseffamnisaa kallattiidhaan mana murtii waliigala Oromiyaaf kan ta'e of danda'e Finfinnee keessatti hundeeffameera. Labsii manni murtii kun ittiin hundeeffame irratti xiyyeeffanneetu ilaalla. Waa'ee labsii kanaa maal hubattee qabda? Labsicha akka waliigalaatti otoo hin ta'in ilaaluu ni qabna jedheetu kana ni yaadu. Bu'uuruma amma isin kaasaa turtaniin bu'uura labsii kanaatiin manni murtii magaalaa Finfinnee dhaabbatee jira yoo jenne kanaaf ka'umsa kan ta'e keewwata kamii kan jedhudha kan nuti ilaaluu qabu. Sababni isaas akka waliigalaatti yoo kaasne baay'uma mata duree marii nuti kaasne wajjin rogummaan inni qabu gahaa ta'uu baachuu danda'a yaada jedhu waan qabuufan skoopicha dhiphisaa jira jechuudha. Kanaaf kanarratti hundaa'uudhaan duraan dursee keewwaticha ilaaluun barbaachisaadha. Keewwata 24 irratti maal jedhaa? Keewwata xiqqaa 4 irratti jechuudha. Keewwata kana keewwata xiqqaa 3 irratti aangoowwan manneen murtii jedhameetu kan tumaman galmaan ga'uudhaaf manni murtii waliigalaa manneen murtii yookaan immoo dhaddacha akka inni hundeessuu danda'u aangoo kenneefii jira. Aangoo isaa kanarratti hundaa'eetu egaa manni murtii waliigala Oromiyaa mana murtii aanaa magaalaa Finfinnee kan inni dhaabuu danda'e jechuudha. Egaa amma manni murtii aanaa magaalaa Finfinnee kun kan dhaabbate aangoowwan manneen murtii keessattuu sadarkaa qajeelchootiin yookaan immoo pirinsipils jedhamaniito kan tumaman keewwata xiqqaa 1, keewwata xiqqaa 2, keewwata xiqqaa 3 irratti kan tarraa'an ni jiru. Aangoo kanneen ilaaluun barbaachisaadha. Amma maalifii keessattuu isaan keessaa akka manni murtii aanaa magaalaa Finfinnee hojjetu kan inni irratti hangeeffame keewwata xiqqaa 3 jalatti kan tumame qabxiiwwan 4 ni jiru. Qabxiiwwan 4 ilaaluudhaaf qabxiin inni tokkoffaa manni murtii akkuma waliigalaatti manni murtii Oromiyaa dhimmoota aangawoota mootummaa naannoo Oromiyaa yookaan immoo hojjettoota mootummaa naannoo Oromiyaa dhimma aangoo fi hojii isaanii wajjiniin gochoota raawwatan wajjiniin wantoota rogummaa qaban yakkoota rogummaa qaban akka inni ilaalu kana ilaaluudhaaf akka inni aangoo qabu tumee jira. Inni biroo qabeenyota mootummaa naannichaatiin qabaman yookaan immoo oddoo mootummaa naannichaa keessarratti mooraa jechuudha keessarratti yakkoota raawwataman ilaalchisee manni murtii Oromiyaa ilaaluudhaaf aangoo akka inni qabu tumamee jira. Inni sadaffaa mootummaan naannichaa waajjira qabu yookaan immoo abbaa taayitaa yookaan immoo hojjetaan hojiiwwan inni hojjetu wajjiniin dhimmoota hariiroo hawaasaa walitti dhufeenya qaban ilaaluudhaafis aangoo akka qabuu fi qabxiin inni arfaffaa fi qabxiin inni dhumaa jechuudha. Daangaa naannichaa keessatti yakka raawwatamu jalqabaito Finfinnee irratti xumuraa argate yookaan immoo daangaa naannichaa keessatti raawwatamee Finfinnee irratti ammoo xumurame yoo ta'e dhimma akkanaatis laaluudhaaf akka inni aangoo qabu tumee jira. Amma egaa manni murtii aanaa magaalaa Finfinnee muummeedhaan kan inni hojjetu aangoowwan keewwata xiqqaa 3 irratti tumaman jedheetu amma isiniif tarreesse kanadha jechuudha akka waliigalaatti. Ani akkan ilaalaa turetti labsiisanis ilaalaadhaan ture xiqqoo wal falmisiisaadha jedhee yaada. Ani xiqqoo qaawwaa isaa irratti dubbachuu barbaada qaawwaa labsiisanaa irratti. Akka waliigalaatti
yaalin taasifame yaalii guddaadha waan jajjabeeffamuu qabaadha suuta suuta fooyya'uudhaaf waa tokko kaa'eera jedhee yaada kanaaf akka akka uumsaatti waa gaarii tokko yoo ta'u malee dhiphoodha wantoonni amma tarreessite sadan arfaasite kuni gaafa laalte iskoopi baay'ee dhiphoodha wantoota anaaf maayineer warra ta'an irrattidha kan ba'ee kana garuu aanaa gaafa jedhamu aanaan tokko gaafa bulchiinsa mataasaa danda'e qaba aanaa bulchiinsa naannaa sanaa ta'e keessatti aangoo abbaas heerumaallee qabaachuu danda'uus irra ture. Lafsiin kun ammaa kana bal'achuu danda'a. Maaliif akka sodaatamuu naan galle malee hiira mootummaa irrattis Oromiyaan Finfinnee irraa fedhii akka qabu, intarestii addaa akka qabu, faayidaa addaa argachuu akka qabu ifaan tumameetu jira. Bu'uuruma sana godhachuudhaan maaliif cabsanii seeruma cumaa tokko hin baafne kan jedhamu ani nan yaada. Ani dhimma faayidaa addaati miti qabxii kanaaf ka'umsa kan ta'uu qabu. Finfinneen kan Oromiyaa ta'uu isheeti. Dhimmi faayidaa addaa bari kan kee otoo hin ta'in haala addaatiin. Finfinneen kan Oromiyaa yoo ta'e iyyuu Finfinneen kan Oromiyaa yoonnaa ta'e iyyuu erga Finfinneen kan Oromiyaa yaada jedhamu kuni irratti walii galama ta'eeti maaliif achi keessatti wanti godhamuu qabu waan mana murtiitiif kenname mana murtii aanaa tokkoof wanti kennamu aanaan mana murtii aanaa tokkoof kennamu maaliif mana murtii aanaa Finfinnee sanaaf hin kennamne yoo mana murtii aanaa Finfinnee sanaaf hin kennamne ta'e garuu. Guutuu miti jennee walii galuu danda'u nurraa ta'a jechuudha. So irra caalaa akka ka'umsaatti gaarii jennee fudhannee fooyya'uu qaba, deemuu qaba, hamma deemamuu qabu, hamma ta'uu qabutti, hamma faayidaa intarestii uummata Oromoo sana kabachiisuu danda'utti bal'atee hin bucamne seerri kun qawwaa qaba yaada jedhu waan hin qabuuf jechuudha. Gaariidha. Isuma irratti maalidha? Hordoftoota qophii keenyaafis akka ifa ta'u. Wantoota dabalamuu qabu yookaan immoo mudoo ni qabu jennee too kan yaadannu yoo jiraate qabxii qabxiidhaan otoo agarsiisne irra caalaa ifaa ta'a. Anamma yaada kee sheer nan godha yoo nan jedhu maal jechuu kooti. Kanaa ol iskoopii isaa bal'isuu hin danda'u iyyuudha caffeen seera kana gaafatumu kan jedhu kaasuu ni danda'ama. Asuma keessatti iyyuu animmoo moor kanana hin laalu aangoon ga'aa miti ga'aadhaa otoo hin ta'in kontiraadikshinii mataasaas waan qabu natti fakkaata akka kootti jechuudha. Kontiraadikshinicha irraa otoo kaane baay'ee gaariidha gama kootiin jechuudha. Maal jedhaa keewwata xiqqaa sadii daa jalatti jechuudha. Naannicha irratti yakki wayii jalqabamee Finfinnee irratti xumura yoo argate yookaan immoo yoo dhokate jedha. Amma naannoo kamii amma kun naannoo Oromiyaati. Kanadha naannichi naannoo Oromiyaati. Isaadha. Naannicha irratti jalqabamee Finfinnee irratti xumura argate yoo jedhu Finfinnee qaama biraa gochaa jira jechuudha labsiin kun. Kanadha laalama kontiraadikshinii baddaadha ammoo eegaltee too gaafa ilaaltu waan qaama kana jechuun Finfinnee qaama Oromiyaa godhee too hubate wayii fakkaata afurri isaa jechuudha. Baddaadha jalqabee too gaafa laallu fakkeenyaaf heera mootummaa naannichaa fi seera naannichaa wantoota bu'uura godhatanii too ka'an ilaaluudhaaf aangoo ni qaba jedha. Baarratti jechuudha keewwata xiqqaa tokko baarratti jechuudha. Amma heerri mootummaa naannichaa immoo maal jedha kan jedhu yoo ilaallu Finfinnee magaalaa guddittii naannoo Oromiyaati jedha. Waliigalee irra miti. So Finfinneen magaalaa guddittii naannoo Oromiyaati yoo jedhee heera mootummaa naannichaa bu'uura godhachuudhaan dhimmoota uumaman keessaa inni tokko keeziiwwan magaalaa Finfinnee irratti uumamanidha. Keeziiwwan magaalaa Finfinnee irratti uumaman immoo magaalaa guddittii naannoo Oromiyaati erga jennee dhimma naannoo Oromiyaati jechuudha. Kanaafuu dhimma manneen murtii Oromiyaa laaluu danda'anidha jechuudha. Gadi buunee immoo yoo laallu yakkichi Finfinnee irratti jalqabamee dhiifama naannoo Oromiyaa irratti jalqabamee Finfinnee irratti yoo xumuraa argatu gaafa jedhu lamaan adda adda godhee waan hubachaa jiru fakkaata labsichuu jechuudha. Kana qofatu hin ta'in kan biraa ani waan wal dhiitu kana akkamitti walitti fiduu yaalama kan jedhamu dhumarratti kan kaasnu ta'ee. Maaliifitu cabsaniitu mana hojjenne caffeen caffee Oromiyaatu baase seera kana hagga heerri mootummaa beekumtii kennetti maaliif seera kana hanqina kana wanta fooyya'uu qabu waan baasuu danda'an hamma deemuu danda'an kan isaan hin deemne maaliif kan jedhamu nan yaadaanii tokkoffaa hanga heera mootummaatiin deeggarsa qabutti Oromiyaan faayidaa addaa Finfinnee irraa akka qabdu. Handhuura Finfinneen handhuura Oromiyaa. Handhuura jechuun mataa kan isaa ofuma isaatiyyuu rakkoodha. Handhuura jechuun ofuma isaatiyyuu rakkoodha. Ofii isheetiyyuu isheen qaama Oromiyaati. Akkasuma ifaan ka'aa mul'atu qaba. Handhuura Oromiyaa keessatti waan argantuuf kan jedhu jechuun giddugaleessa Oromiyaatti argamti jechuudha malee kan Oromiyaati hin jedhu inni mataa kan isaa hiikoo qaba. Haa ta'us garuu achi keessatti waan argamtuu fi Oromiyaan faayidaa addaa qabdi inni jedhamu sun mataa kan isaa. Handhuura jechuun isaa baay'ee ibsa gaariidha.
center when am handura garami tu gatun dandezu oto mila jede falmisi sa taw danda oto harka jede falmisi sa taw danda handura yojedu garami tu finfinne oromia ke sa basun dandezu center sababa giddu gale sa tate fmi deka sababa giddu gale sa tate fitun deni sababa kay binyum manse kan oromia tate fitu oromia mirga addarra qaba tamale giddu oromia wa ka braje rate marsa kan brage sa jrate wan shenkuni giddu tu wan marfamte qofara fitu faida rargat tijira seyirchum timala kun qawattan ilalan wan kan sata e faida rargat male oromiani wan ta nana sana giddu galesna targante faida argat ganjiro mudagansa heyirchum nisuni solata ko qabiru mabai enima ta kansa ifata ameka amujira heyirchum yoralte mata kansa ammu zerzerin sa balinisa seyirat tibajira seyirat baye sinjuru kuni inni solata ma jalqabu ma ka etu solata ma so solata ma rufe heyramotu ma rattisi bifa soda wayi qabuniti bocame debe lafsi kana rattisi bifa soda qabu wayi wa bocame wayi natifakata yachula kadan ilala yar ni kenya daduma ni qabti kenya wan ifa baye firande biu qabti kana garu amma oto ke woto tasirna nilale morgari marida fi jeda qabti qabti ran ma fakenya fke wota digdami afurtoko manjira ke wota digdami afurtoko qarati yechuda manni murti oromia gocho ta danga nanno oromia ratti rawota manni akasmas namota yo kani mu qabenya wajini imota roguma qaban ilaruraf angoni qabaje kamisan gafin gudda kana dama danga nanno oromia kamida kanjidu amma hal mon fakatuni mo manni murti federala manni murti federala jechuda labsi lakosa kudala masodom ya fur mura kuma la mafi kudasadi rat jechuda fakenyaf ango motuma federala tijede to kanini kauni jira fakenyaf ango motuma federala tijede kan kau ke sai ni toko falmi wanjira tota nanno lama gidduti uma man jedet nanno lama sanay fa yogod finfinne fi nanno lebro yoka dreda wa fi nanno lebro jedet fani fatti kaye jira ke wota shanha akasu jechu landaw anam kana fani iruma sirru matta rajeta dubbe kuni baize waye umati na mota heddu kan dubsise imma hakka kanati wayin kun wan ishu biye kanati ishu siyasa biye kanati motara te kan sosochu su barabaran nagenye biye kanaka nje ishu kanat ishu kan rattin asratus insratinisi fakten jiru malakate irraha sul qamna amma initi kastenanno lamani rat manne murti federala falmi wannanno lamani rakau fakkenya falmi wannanno amarati fi nanno romya gidutti kau lalu danda wele lalu danda zafsin kunisi kalatti kana fa tamaka gabata ko nanno oromia tijecha immi finfinne rattike yetokko fi immi oromia rattike yetokko nanno oromia rattike yetokko roduhu akuma imma sanatti labsiman multifederala sanani angumana multifederala tijecha meya latine lalama jirutu jira adecha ba iratti anas adechen qabadde jirutti mana multitis imma kana kaase iratti falmenen beka garu mana multitis ko tamargachu nendeñi immi kunechu kana yechuni afanin dubachu tuntaini waini qabiye finfinera waani solite wallafa ka amiratu dubata mudanda amuda agarsisu qabamuda male waana fanin kana romot baizu ibara gutu waaye duma mirga waaye qabeenya waaye finfinne waaye resource finfinne waaye bada gutu isma dubacha ture lamilen kenya wari qabsaawni meqa kan derbanis atu kana dubataniti nus kana dubacha jira boris kana hamma mayo metu antu kun dubata mata kan jiru yona gafita yechu kana mega maketinan wo tokko ejinno adda qabde wote asatta katru betu ko number baadu immota manne murtina anno adda ke sajirani ilalun ango mana murti federala yonnate immota nanno oromia immota bulchisa motu mana anno oromia ke sadanga bulchisa motu mana anno oromia ke sajirani bi danga bulchisa magala finne ke sajirani kan ilalu mana murti oromia mo yokis mana murti ana finne kanamo confederatu ala jete ya kamtu sera wala jete mana murti oromiyati amma si dubite ra ke wote cha ke wota digdami afur labsi mani murti oromiya abu daf be labsi di bala mafi kudaja muraku mala mafi kudato ko ke wota digdami afur ke wota tikka tokko ke wota tikka cha jalati mal jeda danga nanno ke setti imota umo manje namot yokan qabenya ilalchise imota jiran la daf ango mana murti oromia akate ifani fatti tumejira kanesa mana murti oromia nemo kan oromia rakon ga mana murti kamida kan jedu godan falmisi su danda mana murti miti inirat falmusun resource inirat falmisi murti su danda jende godana man falmisi sa tay mana murti federala tumo mana murti oromia ti kan jedu da male
inni falmiin inni guddaan jechuudha. Mana murtii sadarkaa kamiiti kan jedhu baay'een falmisii isaa miti. Mana murtii miti anu. Mana murtii falmisee murtii kennuu danda'a kan inni jedhamu kuni resoorsii naannaa Finfinnee keessa jirutti immoo dabalateeti immoo kan Finfinnee keessa jiru akisluudi godheeti. Daangaa naannoo Oromiyaa jedheera. Daangaa naannoo Oromiyaa gidduu irratti hin falmisiisu. Daangaa irratti yoo falmisiisu, fiixee irratti yoo falmisiisu malee handhuurri Oromiyaadha jechaa jira. Heerri mootummaa irrattis caqasamaa jiru. Gidduu kanatti naannoo biraa akkaataa kamiin akka uumamuu danda'u wanni nu agarsiisu tokko iyyuu hin jiru. Kan irra deebinee kaasnee jirra bara. Naannolee nuti qabnu sagalee erga ta'anii kanneen ilaala naannoon biraa hin jiru erga ta'ee Finfinneen akka naannootti haalli isheen ittiin koonsidar godhamuu dandeessu hin jiru. Yoo kanatti labsiin kun daangaa naannoo Oromiyaa irratti gaafa jedhu tokko Finfinneen magaalaa guddittii naannoo Oromiyaa jechaa jira. Heerri mootummaa naannoo Oromiyaatu jechuudha. Gama birootiin naannolee sagal qofaa qabnaa jechaa jira. Gama birootiin immoo Finfinneen handhuura Oromiyaatiin hojjechaa jira. Kanaafuu daangaa naannoo Oromiyaa yoo jedhu Finfinnee miti Booranaa iyyuu ni haammatan siin jechaa jira. Finfinnee miti daangaa naannoo Amaaraarra kan jiru Qarree Goohaa ni haammata. Finfinnee miti Dambidoolloo Najjoo ni haammata daangaa Beenishaangul Gumuz irra kan jiran jechuudha. Finfinnee miti Iloo Abbaa Booraa iyyuu ni haammata jechuudha. Kan Finfinnee maa uumaan falmisiisu for stronger reason aangoon kuni aangoon naannoo Oromiyaa irra dhimmoota jiran manni murtii Oromiyaa ni ilaala yoo jennee fi manni murtii Yaaballoo ni ilaala yoo ta'e manni murtii magaalaa Finfinnee sababni itti ilaalleef hin jiraatu jechuudha. Maaliif wal falmina manni wantoonni falmisiisu kuni qaawwaa waan jiruudhaaf beektaa obboleessa koo amma wantoonni seeronni gaafa ba'anii falmisoo ta'uu qaban. Seerota ba'an sanatu wal falmisoo natti fakkaate mul'ate ana. Seeronni ba'an falmisiisoo ta'uun isaanii rakkoo hin qabu normaalii jechuudha. Akkaataan nuti tiiknu akkamidha kan jedhudha. Seerri yoo ba'u jeneraal ta'etu ba'a. Falmisiisaa ta'uun isaan oolu. Ogeessonni seeraa koomentaarii hedduu kan itti barreessan mana murtiitti deemnee ta'u kan itti falminu dhimma hiikoo irratti. Garuu seerri tokko as much as possible bu'uuruma duratti haasa'aa turreen heerri mootummaa ni jira. Heera mootummaa sanaan wal simeetu adeemuu ni qaba. Maalif isaan wal diigaa deema taanaan maalif bakki itti mirga irraa waraabnu isa waan ta'eef jechuudha. Burqichaan walitti bu'aa dhufaa jechuudha. Garuu hiikoodhaan immoo rakkoo kana furuun ni danda'ama. Falmisiisoos yoo ta'e anamma akka kootti hiikoo kiyya irratti gaaffii noo jiraate otoo natti agarsiisee gaariidha. Because daangaa Oromiyaa irratti dhimmoota raawwataman laaluudhaaf manni murtii Oromiyaa aangoo qaba yoo jedhe dhimmoota magaalaa Finfinnee irrattis raawwataman laaluudhaaf manni murtii Oromiyaa aangoo qaban jechaa jira anamma. Lakki kun falmisiisaadha wanni ittiin jennu yoo jiraatu otoo isaan harkaas ta'e moorgaare. Falmisiisaadha jedhee yaadaan ani dhugaa dubbachuudhaaf amma tokkoffaayi amma Finfinnee irratti qaama seera baafatu tumaatumatu lamatu jira beektaa amma Oromiyaa irraa caffee Oromiyaa duwwaa seera baasa. Naannaalee Oromiyaalee Finfinnee dhaala. Finfinnees kan Oromiyaa taatee akkuma jirtutti ta'ee Finfinnee garuu manni maree Finfinnee seera irratti baasa labsii baasa. Enumayyuu kan manni maree seerri baasuu miti amma baay'ee falmisiisaa kan ta'aa jiru seera federaalli baasu mootummaan federaalaa seera baasudha. Keessattuu amma labsiin ammas kaasaa jiru kontiraadikshiniiwwan gurguddaan kan uumamaa jiran. Manni maree Finfinnee akkoo seera hedduu baasaa jira. Baasaa jira dhugaa. Resoorsii guddaan Finfinnee keessatti lafarratti labsii baasaa jiru. Lafarratti labsii baasan jechuun maal dadhaban? Caffeen Oromiyaa Finfinnee irratti homaa hin baamne baasuus hin danda'u akka amma ilaalaa jiru kanatti jechuudha. Seera isa dhowwu jira. Seera dhowwu hin jiru. Heerri isa dhowwu jira. Kanaafuu ilaala amma rakkichi rakkoo seeraa otoo hin ta'in piraaktikaalii dhiibanii deemuudha. Isaadha. Kuni rakkoo seeraa miti. Kuni amma anamma. Seerri lama qaamni lama amma caffeen Oromiyaa fi manni maree Finfinnee jiraachuun mataa kan isaa lama ta'ee jiraachuu isaa. Manni maree sadarkaa naannaatti amma Oromiyaa keessaa manni maree sadarkaa Oromiyaatti jiraachuu danda'a. Sadarkaa magaalaatti jiraachuu danda'a. Sadarkaa adda addaatti jiraachuu danda'a. Haala kanaan gaafa deemame ilaalamu ta'uu qaba jedhee kan sirnawaa kan ta'u labsiisanas iizilee namni hubachuu akka danda'u uummanni hubachuu akka danda'u walitti bu'iinsaaf sababa akkasiin hin taane illee gochuu kan danda'amu manni maree Finfinnee kun mataa kan isaa manni maree Finfinnee mataa kan isaa seerota garagarummaa mana maree Finfinneetiif caffee Oromiyaa gidduu jiru suni baay'ee dhiphisuun barbaachisaadha achi rakkoon kan jiru jechuudha. Manni maree bulchisi magaalaa Finfinnee lafa waa'ee lafaa. Yeroo daddaa labsii baasaa jira seera baasaa jira. Kana jechuun bulchiinsa magaalaa Finfinnee Oromiyaa harkaa hojii maataan seerri haa adeemsus hin adeemsisinis inni waan biraadha seera baasaa jira jechuudha. Caffeen Oromiyaa ammoo kana gochuun maal qabu caffeen Oromiyaa ishee kana irratti seera baasuu dhiisuunsaa Finfinnee galakkisuu wajjin garagarummaa hin qabu. Ani amma ba'ee irradha. Ani amma kanan ani jechaa jiru. Black and white labsiin anamma tuqee kan mana murtii dhuunfaa naasannu ka amma waa'ee mana murtiiti kan kaasaa jirru labsii 216 muraa 2011 kan mana murtii caffee baasee bara kan mana murtii caffee baasee caffeen Oromiyaa akkuma kan mana murtii kana baasee resoorsii irrattis bari resoorsii jechuun biyya tokkoo fi
judicial system judicial angelisa na wanti goda me manamu kiratti wanti jal qabame kuni wa to ko de yel qabasan objection in qabu yade ga je be famu qabu lanje resource rattis akuma kana cimu qaba kallati addadatini wan abba mirgi abba qabe nyuma nam argam sisu sana bifa argam sisu dandawuni bo cabu qaba yade jiru dan manamu tinu waratti wanti ku yale me dafi ittadema me rajetu ni dandamu kala mo caffe no roma imbam ni tanan caffeen rumee abbummaa dhaanii seeran baamne taanaani baasus mandeetti hin qabu jedhee irraa dheessa taanaani finfinnee gala lakkisu wajjin garagarummaa maal qaba. Lakki ani amma qabxiin kiyya inni murteessan amma ishuuwwan nuti kaasne kan mana murtiitiin roogummaa qabudha. Maaliifii duruma iyyuu na gaafattan kan kaasne maalidha? Manni murtii aanaa magaalaa Finfinnee dhaabbateera bu'uura labsii 2016 akkuma waliigalaatti labsii kana akkamitti ilaaltaa kan jedhu rakkaaneeti kan asirra geenye. Baay'ee gaarii kan ta'u sagantaa mataasaa dandeenyu otoo bal'inaan ilaalle. Ishuu bal'aa waan ta'eef jechuudha. Riisoorsiiwwan kaan irratti baasuun qabu barbaachisaa miti. Caffeen aangoodhuma mootummaa naannoo Oromiyaa kan Finfinnee irratti akka inni hojjetu gochuu irratti maandeetii qabu maalidha? Maandeetii sana ba'atee jira moo hin jiru kan jedhu ishuu bal'aadha. Kana wajjiniin yoo kaasne probably sagantaa keenya ammaa kana keessatti waan xumuruu hin dandeenyefanii hin kaasne. Moototo fookas goonee dhimma mana murtii kanarratti innumtu akkami nama deemsisaayi. Dhuguma amma inni murtii aanaa magaalaa Finfinnee aangoo asirratti amma kennameefii jira mana murtiitiif jennu kana keessattu kan keewwata 24 keewwata xiqqaa 3 irratti tumame kana ba'achuu ni danda'ayi, ba'achaa jiraayi, ifadhaayi, gahaadhaayi kan jedhu irratti otoo sirriitti falminee baay'ee natti tola. Yaadige sirriidha. Adeemsa irratti sirriidha. Garuu maaltu jira? Mana murtii jechuun resoorsii irratti hojjetaa, bilisummaa irratti hojjetaa, waa meeqa irratti hojjetaa jechuudha. Manni murtii resoorsii irratti hojjechuu hin dandeenye yoo mana murtiitii kan jedhamu baay'ee rakkisaadha. Qabeenya irratti murteessine taanaan, resoorsii irratti murteessine taanaan, cabsanii waa'ee resoorsii Finfinnee keessa jira ilaaluun danda'amu hin danda'amu jedhu ifaan ka'amu dhiisuun mataa kan saayi. Labsii dhumti isa kan mana murtii kana keessatti hir'ina jiru jedhee ilaalan kallattii kootiin. Maaliif beektaa waan. Kana ka asumaannaa deebisu bula miila. Kan mana murtii keessatti. Ilaala asumaannaa deebisu. Mi'a resoorsii hojjechuu danda'an. Dhimmoota jedhalaa. Ni jira. Dhimmoota namoota fi qabeenya daangaa naannichaa keessatti uumaman yookaan argaman irratti. Ilaala waa'ee namaa kaasee jiraas keessatti dhimmoota kaasee jiraa. Keewwata kamisa jettee. Keewwata 24, keewwata xiqqaa 1, keewwata xiqqaa 4. Naannoo Oromiyaa irratti dhimmoota uumaman jira, waa'ee namootaa ni jira, namoota irrattis. Akkas qofa miti qabeenya irrattis jechuudha. Amma jiraataan magaalaa Finfinnee ani jiraataa naannoo Oromiyaati dhimmi kiyya mana murtii Oromiyaatti na ilaalamuu qaba jedhee sababni itti mana murtii aanaa magaalaa Finfinnee hin deemneef hin jiraatu. Bakka jiraataa naannoo Oromiyaati aangoo ni qaba. Erga akkas ta'ee biiroolee jechummaa barbaachisee, maaloo jechummaa barbaachisee, achii ka'ee asitti kan xumura jechummaa barbaachisee ta'e. Specification kun maaliif? Confusionii ati amma jettu kana clarify gochuudhaaf. Confusionii jiru maalidha? Finfinneen seera baasaa jira. Finfinneen akka waan of dandeessetti hubatamaa jira. Akka naannootti hubannoo jiru sana clarify gochuudhaaf ifaan ifatti kaa'e malee bold gochuudhaaf jedhee tajaajila malee ani. Guutumaan guutuutti labsiin kun Finfinnee akka naannootti ishee fudhatee jira jedhee tu yaadu. Garuu confusionii kana clarify gochuudhaaf irra deebi'ee tumuunsaa gaariidha. Maaliif dhimmoonni akkanaa raawwiin isaa gaafa ilaalamu kan Finfinneeti ka'a namni jedhu akka dhufnee fi lakki kan Oromiyaa irratti ka'ee asirratti xumura argate yookaan immoo asuma irratti xumurame yookaan immoo asumatti dhokate yoo jiraate ilaaluudhaaf aangoo ni qaba jedhee clarify godhee jira jedhee tajaajila. Ammati gara mana murtii aanaa Finfinnee deemte immoo aanaan addachichi kan jiru laaftoo keessa jiraate as keessachuudha. Keessii maamila keetii qabattee dhaddacha laaftoo kana dhuftee raattee falmii qabeenyaa mana isa ta'u lafa isa ta'u maaliirratti yoo ka'e manni murtii aanaa Finfinnee fuudhee naa ilaaluu danda'a. Daangaa maaliif inni hin dhiyeesse jedhee beektaa labsicha akka dhiyeessu natti fakkaate keessatti beektaa. Daangaawwan bulchiisa mootummaa naannichaa as keessa jiranii qabeenya mootummaa naannichaa as keessa jiran jedhetu dhedhiphisuu barbaade beektaa. Kanaaf maaliif daangaan kun bukkee deddeebi'uun kun barbaachise erga inni ilaala ta'eeti as keessa amma adachi kun as jiraannaa ta'e qabeenya as keessaaf qabeenya falmii kaasu yoo qabaadde manni murtii kun dhufee naa ilaaluu danda'a hin geessisa ammati mana murtiitti. Inni amma akka jechuun hagam tokko na raawwatamuu danda'a kan jedhu yaaduun qaba akka abukaatoo tokkotti jechuudha. Amma wanni haasaa jiru nuti tiyoorootikaaliidha kan haasaa jiru.
praktikali mu yo dufnu maltunu konna makan jedu laki hisa ho jenne laadu dande nyame sina male makan bo dande academics gochu dande nyaba yo man murti ana unde famerati falmi qabe nya wori qabde falmi kase qabde na cheka nu sakka media tinel gina ma fakkenya am kanabu ante ta su qamnu in fudu yenne asomna yo in fudante ifu matti qawwa qabani ratto wali galle qoda to ta kan bras level chimne akafo yo wochun gari ka umsi gari ajenne wan jiru fi echuda male enni kuni gaada jenne fudachun ana sana likim samu kana fana kasiye isi tole ani amma yani gahara gahami ti otontein ke wotich marje da ka jerrot falmu qabna jichunya mor ajaib sifachu sifi miti balali fachu da fisi miti amma sitikan falma jiru ni baka critically kana sajiru ke wotich marje da what the law says baka kanada kan falmi si sajo abban fe da bas de oli galadi rabiti feda feda sa qabatu motivi feda sa qabatu labsin be jichuna what the law says kanu gese sira to kotti dipachu qabu jechuna kanafu kanasritti lalu barbaach sada amma kanarattu ndofne to gafalallu mor menamurti ana magarafin finne ni wajjeta jedame to kayadamu ke wota digdami afur ke wota tiqasa di jalatti wantota tumamanid malifi ke wota tiqafur ratti menamurti wali gala woromia hojiwon ke wota tiqasa di ratti tumaman menamurti hojjetu ni daaba ali chaadira kanafu critically kan lalamu qaban mana murtiyana magala finfinne ti walqabsisne ke wota tiqqa sadi calat jalatti aba ca da jeda mani to kan tarifa mani kan tarifa mani a jalatti mal jeda abban ango nanicha yoka hojjetto ta wajjini yoka ango sani fi hojji sani wajjini yakko tarawata man ilal chise inni pesan ni gure kara mana hojji motu mana no finfinne ke sitine tachibutal ni gune sakai za bakacci anamma kan jeda ru waile mal tujira betta caadan nan macaadu madem samar gamman wudubste chuuda dangana nicci manimurtina nicca ilaalu dandawu daaje chuuda daaje akala sidruati ne lefsi kula tum bayni daaje latte danga ca amaro asen nusana chuuda eshi bakilulu wasan kilulu ste tafattaru guddaawcheeda inni daada daada chuuda kan jedu marida din mayakka dangana nicca ke satti igalame yo kan rawatame magala finfinne ke satti tumura yo kan ahatame je tumurame yo kan ahatame isameti dahatame na nicca ke satti imota falmisi sahata anjela na nicca ke satti imota kabenya satau imota imota digdami afur tokko cha da yichu digdami tokko cha isa digdami afur tokko cha da digdami afur tokko cha jela timal jeda lafsin kuni enya bay lafsin namarata saajiru gun bodene be lafsin kuni tun bay indura kan bay to jira lafsin manne murti afango dangan ken nemeb jira angon ken nemeb jira jena mure kanen sita so tis kan betu lafsi sadruani hesa finfinne na matamen jiru dugamiti lafsi kam kes lafsi ruani hes lafsi ruan manne lafsi bulchi samana murti o kes a danga manne murti wali gal oromia kesa finfinne na matamen jiru hoji answer gisi faman jiru lafsi chesabiti tintan ni barbaachisa mana murti ana ammas barbaayi finfinne na so barkun ammas kuni bari fatu waayi finfinne na so mana murti ana finfinne unde sunu kan barbaachise fi wanin jireedaf miti re barbaachis ma za review barbaachisa jira mi ada miti kanadi jiru ne wali galochu ergan jiru taeti lafsi sadwani sana ke satti danga kenne meje da male danga kana ke satti finfinne si ilalu danda jira le debase wan kenne kam kunumti mata kan sana ne se oksa to kuf ke saka ba le kunima interpretation ila grote singere rabar black and white marje chajira danga na no ke sajje chajira amma hubanno ke tin finfinne danga oromia tin ala yotein yujin nala an miti male akastanan hi kad plan atama finfinne danga na no oromia ke sajirti yojette labsin kunis wai danga na no oromia yo haso finfinne sin hamata jette wochu kam qashya ma me qatel mi sudanda shakatlaltetti manimurti ana qashya gana aga gana tela manimurti olana qashya gana makanaati kun manimurti supreme court jere kaste de babase jira kana amma falmi qashi satau falmi qabenya satau tajajila basiru ma kafalte egelu da fille chuda addaba me ka mu qaba ila la mu kadanda amma ila kun amma qabti murtaysan amma la akawli galat manin murti urmiatif ango ke nejer kun manin murti urmia imma magala fin finirat rawota me kamiyu laruda fango niqabu jeneto hi kudandeñe ke wota kanan daru manin murti urmia kesa kambratti imma sade fachu danda kan jedo angona dababawu qab kamana murti wali gala kanada kamana murti olana kanada kamana murti ana kanada yarni juru ammas manin murti wali gala urmia already fin finiru maraje
waan mana murtii walii gala oromiyaatti bakkatti gadi buunee bara takka takkaan adda babaatee jira bara dhimmoota qarshii haganaa jireetu kanaanaatis kan ulaanaatis kan walii galaatis bara adda babaatee jira isarratti hundaa'uudhaan kanaanatti dhiyaatu mana murtii aanaa magaalaa finfinneetti dhiyeeffachuu dandeenya kan ulaanaatti dhiyaatu godina addaa naannoo finfinneetti dhiyeeffachuu dandeenya kan immoo walii galatti dhiyaatu immoo mana murtii walii gala oromiyaatti dhiyeeffachuu ni dandeenya. Dhimmoota namootaa fi qabeenya daangaa naannichaa keessatti uumaman yookaan argaman irratti jedha. Dhimmoota namoota namaan wanni walitti dhufu yoo jiraate mirga namummaa ta'uu danda'a waan biraa ta'uu danda'a yookaan of parsanii wajjin dhimmoota wal qabatanis ta'uu danda'u. Qabeenya daangaa qabeenyi kun daangaa kamitti argama daangaa naannichaa keessatti uumaman yookaan argaman irratti. Tokko. Bakka kanan kanneenidha. Maaltu jira kana keessa kan namootaa ni jira qabeenyi ni jira dhimmoonnis ni jiru. Issues dhimmoota qabeenya issue irratti based taatee dhufuu dandeessa yookaan immoo nama hordoftee dhufuu dandeessa yookaan immoo qabeenya hordoftee dhufuu dandeessa mana murtii oromiyaatti dhimma kee dhiyeeffachuu ni dandeessa bu'uura labsii kanaati. Aangoon manneen murtii adda baame manneen murtii Finfinnee jira kan biraa jira manneen murtii Nuugun kan biraa jira Oromiyaan as keessaa tokko qabaata inni tokko qabaata akkamitti ta'a caasaan isaanii hoo keessatti walitti dhufa. Filachuu dandeessi maal mana murtii akkam filanne kan si godhu hin jiru. Mana murtii. Barbaaddu by the way aangoo wal fakkaataa qabaachuu danda'a akkam filanne wanni si taasisu hin jiru filachuu hin dhufee. Oromiyaa keessa manni murtii lama jiraachuu danda'a. Forum shopping ni danda'amu forum shopping it's your right. Sadarkaa idil addunyaatti iyyuu aangoon walirra bu'u gaafa jiraatu jechuudha forum shopping filannoo abbaa dhimmichaati. Abbaa dhimmaatu filataa jechuudha. Maa Finfinnee dhugaatti kun naannoo kamiin amaaraa kelli naannoo amaaraa hin jiru oromiyaa iddoo biraa adaamaa hin jiru naqamtee hin jiru iddoo biraa hin jiru akkas tanan naannoon kan biraa federaatee mana murtii jalqabaa kan barbaadde deemtaa akkas ta'aa deema amma fakkeenya. Akka oromiyaa dhaabuu danda'utti naannoo biraa dhaabuu ni danda'a jedhee tu yaada. Finfinnee Finfinnee inni bulchise magaalaa Finfinnee inni amma jennu kuni inni nuyi amma jennu kuni manni mareesaa tumee mana murtiisaa sundeeffatee maal jee deemaa jira warra oromiyaas. Caffeedhaan tumanii mana murtii dhaabbannaa jedhanii jiru. Mana murtii isa kamtu aangoon amma yoo walbukkee qabne walitti hin bu'u isaan gidduutti interestiin hin ka'u. Baay'isoo gama kanaan miti sirna federaalaa keessatti seeroonni federaalaatis waan tokko irratti waan walfakkaataa irratti mootummaan naannoos mootummaan federaalaas seera baasuu danda'a. Seeroonni walitti bu'uu ni danda'u. Waan walfakkaataa irratti tumamuu danda'a. Waan walfakkaataa irratti immoo manneen murtiis dhimmoota ilaaluu ni danda'u. Kanaa miti anaaf falmisiisaa kan ta'u kan hiikamuu qaba jedheetoo yaadu. Okay daangaa naannoo oromiyaa irratti dhimmoota raawwataman ilaalchisee aangoo ni qaba manni murtii finfinnee yoo jedhame. Ani manni malee finfinnee mataa kan isaa finfinnee seera baasuun sirri mitiin jedha. Inni dhugaa fi qabu. Qabaa kana sirreessuu danda'u maaloo dhabeettaa oromiyaanis hin baasaa manni malee finfinnees hin baasaa. Federaalis ni baasa bara. Federaalis bara aangoo mana murtii oromiyaa fudhachaa jira bara dhimmoota jiraattota magaalaa finfinnee natu ilaalaa jechaa jira bara. Federaalli dhimmoota gara tokko tokko akka federaalaatti ka'a dhimmoota seematiriyaal juurisdikeeshan jennu sun jira lookaal juurisdikeeshan wantoonni adda addaa jidduu sababa kanaan kee kan federaalaa yoo maan jedhu. Fakkeenyaaf siin jedheera bara kan qabxiin furmaatan arganne sababa jiraataa magaalaa Finfinnee ta'e namni tokko fi jiraataa magaalaa Finfinnee fi Oromiyaa gaafa ol falmu jiraattota naannoo tokkooti jennee tubanna nuti. Miti yookaan jiraataan Dirreedawaa fi naannoo Harargee bahaa yoo haa jennu yoo wal falman jiraattota naannoo tokkooti jennee ijaaran. Seerri federaalaa maduratti siif ibse labsiin 12,34,13 garuu kan jechaa jiru akka jiraattota naannoo lamaatti isaan ilaaleeti laaluudhaaf anatu aangoo qabaa jechaa jira. Caffeen lama seera baasuun sirrii mitiin jedhaa nama caffeen lama. Sadii yoo ta'u jette wayya sadii caffeen federaalaa federaalis maal sodaatte. Qabxiin kun rakkoo miti jettee amantaa qabxiin amma si kaasaa jiru kun. Qabxiin sirriidha garuu ani maalan ka'a beektaa qaama namatu tumaatuma caffee Finfinnee irratti amma maaliif muranii lafa kaa'u Finfinneen guutummaatti seera irratti baasee bulchuu hin danda'u yoo ta'e Oromiyaan dhiisuu. Dhuguma immoo akka dubbatamu yeroo mootummaa sun kabajamee ta'a naa ta'ee seera irratti baasu. Kun furmaata fideereetta. Sirriidha. Nageenya biyya kanaa keessatti. Ani ammoo maalidha seetee. Gara fuulduraatti maal haa ta'uun waan biraati. Waa daloo saayisiin immoo waan biraati. Laala maal haa ta'u irratti mari'achuu ni dandeenya dhugaadha. Kanatti jettu nan fudhadhaan. Rakkoon qaban isarratti. Labsii dhumti kuni garuu maal jechaa jira? Akkamitti apply gochuu dandeenya? Labsii inni kun jedhe. Kan jedhu irratti mari'achuun gaarii. Labsii dhumti inni kan mana murtii aanaa Finfinnee labsii 216,201 kan isaa waa'ee mana murtii isa manni maree magaalaa Finfinnee hundeessee sanallee waan keenya riteeraa si wayii waan ta'e jiru. Si galeeraa wal bukkeedha moo wal gararraadha moo waa'een
magala fin fin dadak amila masira basun dendo isa indra kunga wenni bar mani murti wali gala ifatti qabo yayi qabatan ijira ka mani murti wali gala te chuda mani murti kana da wuraf je chuda isa ilalun ni barbachisa garu mani murti wali gala mani murti cha yodam mal mal wjeta akamin wjeta kan jedu ka jelfa basun barbachisa kanatina namanan malfi effective biftititaw akata kanan jedi to wala namanan garu hojini nojetu ifani fatti ke wata digdami afur ke wata tikka sadirati kan tuma man qofa da jedame ka amin akata ina motum ma sata wakata seru maduga haqa to kuduban haqa wala fakenye nagenye haqa ka asni kenye ne finfinne ratti manamare finfinne ti mu qafiru mi atsira basu danda an kalansi fal maro mawato fitti kalami tibar farmin ke jigo kalami tibar lak kana male maf kana rakon kab kuni wa barlan kanarratti wan addam finnu e ye chafe oromia qufatu basu qaba malif magalam finfinne kan oromia wantatif nanon finfinne jedam wan injirif nanon kurna fan o ka kudato kufan o ka kudla mafan finfinne jedam wan indabalaminif finfinne na hala kamini you of dande se taw wan dandeyi mani male finfinne mo qasa motu mananno de begunt qasa motu mananno ti ole seira ba sajira finfinne ret sosti finfinne ret ba sajira lafarletti e dambi bulchin salafa kanala ba sajira ammaslan qabtin kenya inni mummin lafsin amma bay lafsi dibala mafkuda ja kuma la mafkuda to kumarjida ke watni digdami afur marjida ke wata digdami afur ke wata tikka sadira tunda eto manni murti ana magala finfinne abate jira kuna kamitti lalama wanta ef male akka wali galati dimma finfinne rate enyu sera basu qaba mata duri mata sa dandeida sirit rate mariyachu ni dande resource magala finfinne rate enyu sera basa mata duri mata sa dandeida sirit rate mariyachu dande amma garu nuti kam falmu qabnu nafsi kanarrat wontoni tumaman anmo watikun galmago kadandaw fani duga watokko lafa kenye demu afa of dande yo tokasni morda anin ndanda of dande demu kaunsa gade garu anmo hayalarke dursa priority la nefitu anetu kan mariatin mari kenye ra priority lan finfinne gatti se amma sira basa kana ina somna ettufna garu enitu finfinne rat sira basu danda kan jedamu abanne kuni kan of dande yero fudanne to stakeholder yot imichi lalat wolin te nyeto mariyachu ni dandeñ kanana la garu kanana ni barbadu malida sagana koppi lam faatu bole gari ta kanana la garu kanana ni barbadu malida nafsi kuma bandera nafsi di bala mafkuda ja mura kuma mafkuda to ko kana ilarchise manni murti ana magala finfinne boora ke wata digdam yafur ke wata tikka sadira ti tumamen hunda ejira innuntu malu jicha jira mande ti dum ti satiyu marida kan jedu lalu nis barbaji sada because haga seri borfo yedu futti sera jurunis fayedamu nafshalu mal haga kaffin sera sibasutti wan jiru ma seri bayero ani wanin jira da sera baye kan akami apply gone da amma akami that is amma lal kapti la mara kan kai tokko seruntu gahamiti serichi baye jira already magala fin finne larchi se enyu tu sera basa kan jirrot mariyachun dimma mata sa dandeida seru ma baye kan ratammo akamit implement ta ajira mani murti ana magala finfinne angosa akamit exercise gochu danda a qadel famni baye jirayi mani murti woli gala romia akamit yadeti mani murti ana magala finfinne yodabu mali adeti finfinne rat mala ka wjetu fi duguma angosa exercise gochu ni danda ay kan jedumo mani murti romia rawra dufan mani murti ana magala finfinne rais worra woditi dufan arganneto mari yichisu ni barbaati sayde tayada umumo saati ni monni kun indivisible adabu danda an sababa san sittima yuwa sunnata e jalqaba gara lafsi kana tiru fudaf way lafsi kana marechu dafi way manamurti manni mare magala finfinne hunde sejru fi way manamurti qaffene rumya hunde sejru kana manamurti lamatu ndaye jira manamurti kun laman sirri lamo sirrimiti qamila ma finfinne ratti kambaje kun sirremo sirrimiti erga jidame bodde lafsi tan ratte kala raso dande nu de yaadu ani wahin sanus ke satti amata mu wan qabura fechu dam kanaf garfu ratti ogeye kan bradde balle qoppi kenya ti anuratti qoppi kenya ti anuratti qutala mafalatti ka motograss de balanne imma kana balle ne ratti hasumna irmatoni qore fudat caffe rasi waam qamuta imma kana ratti atani dubbatani wajjin abban dubbachu warbaade kono dubbadda in sodaati je dubbachu warbaannan akka diaat wal tajjinkeen je banaada asman qaamota dimmi kunu allatuuf wal tajjinkeen je banaata usa cerra kana andi clear gochu daani qoppi keenye sarra yosan hojjenne male yosan wal faanu wala le male deesun tiqwaanu rakkaata efi
asrati tumure kopiganya furati agenda asrati mariyanna yada jedunni qaba mal sitfakkat haya furade yalla toma tole dawato ta kenya imma duchisa manamurti kamagala finfinne keset manamurti ana finfinne jira munnde famefi duran mo kanunde famejru manimare finfinne kambase manamurti kambra kanjru wal qabate imma falmisisa ta ewaner gamefi ijo kanarat dura mariyanne qoda furatu ta kambras deballe marisu barbasta jenne wanrat wali gallefi kopikenya sarra sabamu kanan asrat abudani torban kopi bratin amawudit demutti turti garisin jenna kopi amati wajin wal qabatemmo ogeyi kambra mato ta qoda furatu ta kambra wajin kamariyanne kopi talut kasnib yesnuta arraftu munrera asratti galatoma